The Tawheed Islamic Center, new one. Yoo waan keenya waan akka wayii waan qaba. Sanitti mi, sanitti mi. Naglag sanitti mi, barakallahu fiik. Tawheed Islamic Center kun imaama wajjin asirra asitti guyyaa boruu maal dhaamsa dabarfatani? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dura dursinee muhaajir wal ansaariin bakka jirtanitti salaamni keenya isin haa dhaqqabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isiniin jedha obboleessi keessan Abdurrahim Ahmad. Boru gammachuu hagana hin jedhamne keessa, we cannot control our, gartee gammachuu qabnu qabuu hin dandeenye. Amma kan isin agartan kun qophii boruutiif qophaayaa jira. Uummanni boru islaamni Minisootaa jiru asii wal gaya, gabaan guddaan asitti godhamuuf deema. Lafti arganne, masiinni guddaa isin arganne qaama laaluuf deemtu kun masiita kana. Kanaafuu warri muhaajir wal ansaarii illee salaamu alaikum akka nuun jettan barbaanna. Akka ergaa nu biraan geettan barbaanna. Du'aayii akka nuu gootan barbaanna. Kanuma isinit dhaamannaa, gammachuu guddaan jirra.